Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Minisootaadhaan jira, Minneapolis, Franklinii fi Cedar gubbaadhaan jira. Oh, Franklinii fi Bloomington gubbaadhaan jira. Dukkaana Oromoodhaatiin jira. Dukkaana nama Oromoodhaa huna gurbaan ganamaatis armaa wajjin jira. Dukkaana kana beeksisuu deemna. Dukkaana kana shiishaan buqqeen shiishaadhaa eega asii qabdi dhaaphaa asii garsiisa. Eega asii eegalte buqqeen shiishaadhaa bifa bifaan guuttee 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 guutteeti feetu ta ifaa qabdu, tuun ta ifaa hin qabne, feetan dheertuu, feetan gabaabduu akkasi jirti. Kasallisiidhaatiis gosa gosaan jira. Warreen bitachuu barbaaddan, warreen shiishaa aarsitan, mannummaanuu mana Franklin Hookah and Tobacco dha ja'a. Mannummaanuu mana waan kanaati. Namni keenya aadarraa wal guddisuu hin beeynu, walirraa bituu hin beeynu, walirraa mayin'eeti dukkaana kaan irraa binnaa. Maaliif suni? Nuutu zigaal qaba. Nuti zigaal qabnaa. Zigaal san dhiifnee namni Oromoodhaa Oromoo irraa bituudha qabaan ja'a. Meeshaan barcaadhaatiin hin garsiise, meeshaa barcaadhaa bifa bifaan. Meeshaa barcaadhaa kun saanaa jala kaatanii bircuqqoo irraa eegali. Waan mimmiidhagoo bebbereedoo barcaa ibsan hedduudhaa jira. Koottaatii irraa shammadadhaan isiniin ja'a. Laala. Waan manaan bireeffatan, waan laal faaya ijaa hedduudhaa jira. Koottaa irraa bitadhaa, irraa shamadadhaan ja'a. Dhiifama, gaangaaniin Minneapolis jiru kana niin beeksisaa. Bakkaan seenu hundaa'u business Oromoodhaa beeksisaatiin deema. Namni keenya aadarraa aadaa waa walirraa bituudhaa wal guddisuu hin qabnu. Waan kana irra dalaynee amala akkanaa horachuudha qabna. Amala akka Somaaleen qabdu, amala akka Amaarri qabu, amala akka warri biraa qabu kana horachuudha qabna. Namni keenya xiqqaatus nuu dhufee guddisa, waliin guddanna. Qabeenyi Oromoodhaa guuni guddate Oromoodhaa guddachaadhaa deema. Haajaadharraa baanaa, haajaa saba baasaa, rakkataadha gargaaraa. Qabeenyi Oromoodhaa hamaa fedhellee yoo ta'e Oromoodhaaf akka oolu beekaa. Oromoodhaaf oole. Naannee naannawee namni kun nama hamaa fedhe yoo ta'es Oromoodhaaf oolu guyyaa tokko. Kanaafuu Oromoon wal guddisuu, walirraa bituu tana baruudha qabnaan ja'a. Dukkaanni kun dukkaana akkaan guddaadhaati. Dukkaana bareedaadha. Gurbaan kun isaatti dabalatu anaa wajjin as jira sanaayis waardiyaa kiyya torbaan kana hangaan as jiru. Isaan eegaa manziraa kaatee gartanii. Akkasii biyya deemaa inni sama yaa jiru. Awwa, jara keenya gaa caffee hiring godhee jira dhiyeenya kana, shufeera kiyya makiinaan oofa. Ammoo hedduu qaaliidha, charge na godhaa jira, zaatti qarshii $50 charge na godha hojjetaa kiyya. Akkasii gamanumaan goofata kana dhiiseetiin suduudhaan kara kara dukkaana kana businessaas dabra. Mana kana qofa osoo hin ta'in mana Oromoo maraa'uu gartee mana reestooraantii jira, stooraa jira, wantoota adda addaa jira. Namni keenya walirraa bitachuu, walirraa shammadachuu barachuu qaba. Nyaanni mana gartee reestooraantii Oromoo godhamuu fi amma mana reestooraantii tokko jira, Burqaa jedhanii haa jiru. Burqaa gara waraan kana barbaadee dhabne. Dhage garuu dhage amma soorri mana sin jiruu fi nyaanni kitfoo jettamoo, zilzirii jettamoo, muramuramoo, kukutachaadha moo, laaffisuu jettamoo, hundinuu everything ready dha. Zilziliin hundi. Garuu namni achi dhaqee afaan keetiin dubbattee zilzilii si kennuurra ganda gameessa dheete ebaakishin zilzilaa amcisanii namni barata. Maaliif akkas taara? Shurkaa bara sana gaarii si yaadinu. Lakki. Lakki, lakki, lakki. Maaltu gaariidha? Shurkaa bara sana gaarii. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Tanaachi jira keenya reestooraantiis teessanirraa laan nama biraatu kan jiru reestooraantiis teessanirraa istooraas keessanirraa ifi walirraa bitachuu barachuu qanoonni keenya. Tana akkasii qabsoon duraa ka gootan qabsoon irra guddaa ifirraa bitachuu walii gurgurachuudha. Tanaati galatoomaa, manni kun mana keenyaa guddisaa, bakka biraallee guddisaa fixadhe. Akkanaa hunoo beeksiste gaa'ee warreen naannoo kana jiraattan, warreen saba kubbaa kana godhattanii Oromoo Weekiidhaaf as dhuftanii jirtan, dukkaanni kun Firankiliinii fi Bloomington irratti argama. Maqaan Franklin Tobacco and Hookah ja'a. Waan barbaadan hundaa keessaa argattanii gurbaan keenya kaas dalaguus jaali Ziyaad kana. Ziyaad, maal jettaan? Nama hedduu silaalu jira. Feesbuukii nama hedduu ilaala, by the way. Yaa hota, hunda qabnaa, meeshaa manaa ni qabnaa, shiishaa ni qabnaa. Shiishaan tamboonis ni jirti, waa hundi ni jira. Meeshaan barqaallee ni jirti, kun firaashaa fi waan akka soofaatti illee ni jirti. Hay, wanni dubbatin takka hafe jira keenya. Yaa, sanillee ni jirti. Meeshaa barcaadhaa akka hudduu sin dhukkubne waan if jala keessee qabaatu, warri zaa dheeraa taa'ee qabu. San cufa. Si galee, san cufa qabanii, sijaajaadhaas lallaaftuu qaban, ta hudduudhaaf lallaaftuudha, ta gaariidhaa, comfort tasii kennitu qabanii, waa hedduu jira gaa'ee hunda maqaa dheeftu barraadaan laala laala alaabaa gartanii barraadaan gosa gosaan jira, gosa sababa barraadaan afaan Amaaraa maali? Permusuu jedhanii isaan. Permuzni afaan Arabaati maali? Okay, barraadaan laal gosa gosatti jira, gosa gosatti. Girgiraan ammaasii teenya malee ta faranjiidhaa jira, ta Arabaa jira, sababa sun ta Arabaati girgiraame. Warra Middle East. Laal, wani gubbaa sun girgiraadha. Girgiraa Libaanata irratti aarfatanii jechuudha ta gubbaa suni. Warri tambollee barachuu barbaadu. Kunoo laala. Warri tamboo barachuu barbaadan. Tunis tamboo maraadhaati laal. Warri tamboo barachuu barbaadan tamboo maraadhaatis hunoo luuqaan ta'is feetan luuqaa bittanii waa ta'e luuqa tokko ama tokko as dandeessu. Akkasii ni jira. Uummanni waan akkasii uffata. Dhukkubbii emergencydhaaf warri kiniin matallee ni jira. Keeshima kaddaadhaa ni jira. Okay. Wanni hunoo sana gaa meeshaan silaa zinnaarri irraa nafu, zinnaarri madaafa shiishaadhaa kun. Tamboon Matarraa taluqaatis eegale. Taluqaatis ni jirti jechuudha. Waa hundaa jira. Kunoo ammaasii maali boo kun libaataame? Kun waan aarfatan. Unsiidha? Unsiyaa. Unsiidha? Okay. Unsi waan manaan urgeeffatan ammaasii air freshener jedhanii ni qaba, waa hundaa'ee kottaadhaatii irraa bitadhaa. Anis gaafaan deemu taa'u, gaafaan gala ka'e asii dhufeetiin shopping godhee birciqqoo tana faa, birciqqoo beelota faa niin bitadhaa. Gartanii, kana niin bitadhaa, barrada kanas tokko niin fudhaa, saanaa barcaa kanas lamaa sadii niin fudhaa, natti irruudha. Akkas egaa, dhaggeeffattoota Caffeedhaa, galatoomaa, nageetti. Sagantaan irraan tana asirra raawwatti. Booda gartee barcaa irra teenyee shaashaayinne isin garsiisna. Akkasii Oromooti, walirraa bitadhu, walii gurguradhu. Walirraa biti, walirraa biti. Walirraa biti, walii gurguri. Waan kana nuti Oromoon hin barre hangam maal tanaa, walirraa bitaa, wali walitti gurguraa. Gurguraa, wal Walirraa guddisaa, bitaa, wal kaasaa. Walirraa gurguraa. Dukkaana alagaadhaa Amaara kafirra baase Oromoodha. Oromoodha. Amaarri hoteela Amaaraati jedhan hundinuu, isin hundinuu Amaarri guddatee diinagdeen maallaqa nurraaf guuran kanaanii deebi'anii nu dhawan. Gamanummaan ammaas kaameeraa Caffeen gisee gama fees qabu nama dheeraa fakkaata, an gabaabaan fakkaadhe kara kiyyaas qabeetiin nama dheeraaf godha. Kun anis dheera, laal, narra gabaabaa gartanii, saboo kana kaameeraa aboo kana gabaabaa malee akkana godhuudhaaf akkana godha. Amma kun amma dheeraa, anis dheeraa amma. Nagasi yaade, nagasi, salaamu alaikum. Ah, nagasi, nagasi yaade. Inshallah nagasi yaade. Hayye, hayye. Hayye, jara keenya fayyaadaadha. Assalaamu alaikum. Nagaan naa turaadha. Dukkaana kana guseentan duubaan seenanii tunis tabaasaati. Duraan hin gartan, duubaan gartan. Yoo Google gootan malee hedduu rakkoodha. Laal, RA Tobacco and Hookah jaa. Yaa. RA Tobacco and Hookah jaa. Asii fudhaadhaan isin jaa. Yoo ni Google gootan malee hedduu rakkoodha. Duubaan seenanii dukkaana Minneapolis hedduu duubaan seenanii santu rakkoodha. Walii gaadhaan mannee galgala wal harkaan teenyaa sagantaa sirbaan seenuani. Maaliif ani waa hedduu hin seenne, sagantaa walaloodhaa, garuu sagantaa walaloodhaa talataa qannaa irra qabu achirratti hirmaadhaadhaa, walaloodhaa waan haraamii fi waan wantaa takka illee hin qabdu. Lataa Qannaati. Warreen bakka adda addaatii dhuftanii magaalaa tana jirtan koottaadha. Sagantaa daansiidhaa ta'e Caffeen jeessan, Caffeen fi inni irraa hafullee gartee. Lakki, no, lakki, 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 anaaf haraami miti. Yoo namaan dhaqaa jees haraam taati. Akkas. So sun gaarii bakka daansii namaan dhaqaa jettee Hin jaane. Nama gorsu sirriitti naatii kun nama islaamaati mi? Inni islaama. Eh? Sagalee nama sharillee ta'uu baannu islaama nu qabnaame. Ni qabna. Bakka sagantaan teenya sagantoo barcaasu nu arga. Sagantaan teenya bakka gartee amantiillee hin dhorkine. Amantiin dhorkee dhugaa feeti. Bakka qaaniin hin jirre, bakka namni itti farshaanne, Haa jennu bikkisu islaamaatu jira. Bakka namni itti farshaanne, bakka itti namni gartee Wal hin tumne. Wal hin tumne, bakka gartee umrii teenyaas fakkaattu. Umrii teenyaanis bakka wal fakkaattu, bakka amantii teenyalleedhaan wal fakkaattu san dhayinaa. Akkasiin jaa, yeroo gaarii qabaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Community University.